Jedhu waan aan jettetti dha Samiira kalee kee. Samiir waan jenne boo Samiir Samiir soma bara hattuu kooti hattuu warra kootiiti inni. Warra jenne kanaa sabbaate gaafa dura. Garuu si taatetti amadde. Amma naa wanta si dhaabbatti intaa mubee ammoo wanti si beeku qabdu. Ilmi namaa rakkate hin baase garuu alhamdulillah bil alamin nama amma tokko of danda'ees biyya kana dhufee nama dalagatee jijjiirame nama sabaa salamii dhaabbillee biyyatti dhaabbataa ture. Isa tokko biyya kootiif dhaabbataan ture ilmi namaa gaa guyyaa tokko rakkata namni keenya immoo goota rakkinaatti walitti qosa malee waliin jajjabeessu asiin jajjabeessuudhaan waa tokko na biraa namni waraqaa kiyya irratti waa hundaan na bira dhaabbatte gochaan agarsiifte gochaan rabbi si haa agarsiisu nama milkaa'ee nama diinii duniyaa imaanaan quraanaan kollejjii ba'u rabbi si haa godhu. Imaanaan rabbi si haa kennu Baanee keessa? quraanaan illee rabbi si keessaa qabu. Bishaan wayii nu godhe bannaati suppermaarkeetii. Rabbiin sodaadhu. Akkamii maqaa ammaa? Bishaan lakkii lakkii bishaan malee hin danda'an. Maatii qabateera mubeen. Hundi keessan dhaggeeffadhaa jirtan mana Mubaarikii illee follow godhaatii jajjabeessaanii Mubaarikiin sappoortii godhaatii. Warri mana isaa keessa jirtan wal jijjiiraa wal bira dhaabadhaa. Ijoo anallee booloo nu godhaa mire. Hundi keessan wanti isin amma isinitti barbaadu manni Mubaarik mana du'aayti inni lammaffaa mana miskiinii gargaaramu mana fakkeenyaaf immoo mana aafiyaati warri mana Mubaarik keessatti follow gootanii jirtan rabbi isin jijjiiru Mubaarik Amantiin wallaahi. uffata sargii uffattee rafuu fi Salgii dhiisaa qaba natti naaf naaf mana rafee yommuu Amadee? Jira bare Dr. Biqiltuu. Amma kaasin du'aa amma isin wanti jechuun dhiisaa qaba. Maal jedhu? Dhiisaa qaba amma kunoo nuti bakka jedhu. Jaartii Anaallee du'aa inaa kana du'aa jaan qaba amaddeen. Anillee fuchuun deema du'aa inaa kadhaa ustaaziin jala kan jirtan hundi keessan du'aa inaa godhaa maaliif ansi warra fuudhu malee irraa akka waan ta'eef warra fuudhee qabeenya guddaa hojjedhee jira malee an jireenya koo keessatti maatii na barbaachisa. Asirraan ka'u Karaa miilaatti waraana illee deemeera faayidaa dhabe isin galee warra fuchuun na barbaachisaa warra fuudhaa du'aa inaa godhaa. Ansiin kadhadha amin jedhe. Anaallee kadhadhu. Amiin. Naa kadhu. Warra qabbaneessi akka rabbi. Jaartii mana qabdu jaartii mana qabdu barbaadda saal. Jaartii qaraatee jirtu. Ee jaartiin mi rabbi qabdu. Jaartii mana qabdu rabbii siif haa kennu. Aamin jedhi. Hin tuffatamu du'aayii namaa indee nama beeku du'aayii kadhataa bar indee maal si madi. Aamin jedhaa. Kana dhiiseera amaddii indee maal si mattee jaan ilaal. Anatu sii godha. Okay, jaartii Namni kolfaa du'aa namaa godhaa maddiin natu sii godhaa meen jee. Naame uummata ijoollee asitti himaa ijoollee shamarranii Yaa hin dhaggeeffadhaa qeebala dhaggeeffadhaa aamin jedhaa. Ameen jira maddiin natu sii godha. Ijoollee shamarraniitii makadhaa ammaa Aamin. tokko aamin jedhaa. Sappoortii na godhaa baate ijoolleen dhiiraa natti qoosaa ba'an irra caalaan. Kanaafuu ijoollee mana madaamii jirtu hunda siitii fuuna kadhaa. Oya al tokkoon du'aa irra sanii baate. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Yaa Rabbi nu irratti nama tufsi yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi ati qimamoota warra madaamii bakka si rakkatti hunda yaa Rabbi yaa Allah. Kana yaa baara nu galfachiisi yaa Rabbi yaa Allah. Akkasii maatii si gargaartee sa'aatii gabaabaa keessa jijjiiramtee of fayyaddee jettutti yaa Rabbi nu taasisi yaa Rabbi yaa Allah. Kan hin heerumne baa manaa ulamaa baa manaa miskiina yaa Rabbi itti nu qabi yaa Rabbi yaa Allah. Baa manaa isa qabeenya isaa miti isa qabeenya zarafuu miti yaa Rabbi yaa Allah. Isa qabeenya wajjin hin jijjiiramanii bakka guddaa kaanu baa manaa miskiina kan nama arifatu yaa Rabbi itti nu qabi yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi ati ni dandeessa yaa Rabbi ati mubaarakiin kana immoo waggaa kuma yaa Rabbi nu jiraachisi yaa Rabbi yaa Allah. Qabeenya isa fuudhamee hin dhumne baankii isaa keessa yaa Rabbi nu tuadhis yaa Rabbi yaa Allah. Abdii Huseen kanallee yaa Rabbi Allah qabeenya guddaa yaa Rabbi itti nu kenni yaa Rabbi Allah qabeenya isa fuudhamee hin dhumne baankii isaa keessaa bane itti nu gadhiisi yaa Rabbi Allah yaa Rabbi duniyaa kana immoo akka hoomacha baarii yaa Rabbi itti nu dhangalaasi yaa Rabbi Allah mucaan kun ol biqilaadha yaa Rabbi Allah reeboota fuudha yaa Rabbi Allah imaanaan quraanaan yaa Rabbi kollojii yaa Rabbi nu baasi yaa Rabbi Allah akka inni Doonaald Tiraamp jala fonqolchee Mubaarikii wajjin bulchutti yaa Rabbi nu taasisi yaa Rabbi Allah Yaa Rabbi umurii isaa immoo waggaa kuma yaa Rabbi nu jiraachisi yaa Rabbi yaa Allah duniyaa kana immoo akka hoomacha baariitti yaa Rabbi itti nu dhangalaasi yaa Rabbi yaa Allah waan inni qabe hunda yaa Rabbi birrii isaa isiif yaa Rabbi yaa Allah dudduubba isaa fuuldura isaa yaa Rabbi irraa nu tolchi yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi ati ni dandeessa yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi ati yoo dhuguma guyyaa tokko Abdii Useen kun bishaan natti qabee Mubaarik kun guyyaa tokko na gargaaree jiraate yaa Rabbi yaa Allah qabeenya guddaa isa fuudhamee hin dhumne baankii isaa keessaa bani itti nu gadhiisi yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi ni dandeessa ati ijoollee qimamoota warra mana madaamitti rakkate hundayyuu yaa Rabbi yaa Allah quraanaan diin Rabbitiin qabeenyaan yaa Rabbi nu shallame yaa Rabbi yaa Allah duniyaa kana immoo yaa Rabbi akka hoomacha baaree yaa Rabbi itti nu dhangalaasi yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi Abdii Useen immoo yaa Rabbi yaa Allah akka inni warra isaatii wajjin tujjaaree horee daraaree argamutti yaa Rabbi nu taasisi yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi ati ni dandeessa. Mubaarakiin immoo yaa Rabbi yaa Allah duniyaa kana akkuma hoomacha baaree yaa Rabbi itti nu dhangalaasi yaa Rabbi yaa Allah qulfii xiyyaaraa yaa Rabbi harka keenya yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi ati amantii kiristaana hin jennu musliima hin jennu yaa Rabbi yaa Allah ati qabeenya guddaa akka hoomacha baaree hunduma jaraatti yaa Rabbi nu dhangalaasi yaa Rabbi yaa Allah tu amantiin hin qoodin utuu kutaan hin qoodin yaa Rabbi yaa Allah hunduma jaraattu yaa Rabbi yaa Allah qabeenya suuf fuudhamee hin dhumne baankii isaa keessaa banii itti nu gadhiisi yaa Rabbi yaa Allah mootii mootummaa immoo yaa Rabbi nagaa taasisi yaa Rabbi yaa Allah biyya keenya biyya jaalalaa biyya guddinaa yaa Rabbi nu taasisi yaa Rabbi yaa Allah biyya jijjiiramtee bakka guddaa geessu yaa Rabbi nu taasisi yaa Rabbi yaa Allah biyya walii galtee daraartee argamtu yaa Rabbi nu taasisi yaa Rabbi yaa Allah Umurii keenya immoo yaa Rabbi nu dheeressi yaa Rabbi yaa Allah. Allahumma rabbana aatinaa fi dunya hasana wa fil aakhirati hasana wa qina adhaban naar. Tabaaraka yaa zal jalaali wal ikraam bi rahmatika yaa arhamar raahimiin. Allahumma salli ala Muhammad. Afoonaan illaa hundi keessan oolaa. Isinii kadheera. Wanti narraa eegamu gaafa bakkeetti rakkadhee jiru ijoolleen mana madaamee jirtu dhiirri shamarraan amantiin aantu waliin qoodee nama dhaabbatanii rabbiin dunyaa fi akiraa rabbiin aaraa isin galfachiisu. Hundumti keessan jaalalaan guddinaan rabbiin isin shallamu. Karaarraa si fidee si Egaa an keessa kooti si gadhee ati calli Itti himi, itti himi, itti himi. taa'i. Samiir karaarraa fide jijjiira kana. Samiir karaarraa na fide Eenyu inni bakka dhala inni nan kurrifata malee Samiir na fuudhee Lakki galee. bu'an korrifatan jedhin. Ani karaarraa fide ani korrifatan. Taa'i taa'i galee jedhin. Samiirtu karaarraa fide jedhin. Itti himi. Namoota 600 kun Samiirtu karaarraa fide jedhi itti himi. Maali lolii samu Samiir maal ta'a? Qoy an kiraayii manaa si gaafadhe beekaa? Miti miti. An kiraayii manaa si Bitaa gaafadhe miti beekaa? bitaa miti. Inni Ati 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 kiraayii ati. manaa na gaafate Samiir jettee maqaa koo balleessite maaliif? Maali saba jambara saba Asi gaafa mana koo si fidee takkaa kiraayii manaa si gaafadheeraan. Saba jambara dhaggeeffachuu hima. Miti miti eengadda gaafaati maqaa gabbaatee Samiir kiraayii manaa na gaafateettu. Birrii Laa kootiin borsaa siin binneen laa laa birrii laa koo borsaa laa. qoy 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 Haa miti miti. qoy Waa'ee waa'ee birrii miidiyaa kootiin borsaa baa miidiyaa tokko. birrii borsaa kootiin baasee borsaa siin binneen Wanti sitti himu. qoy kan nama nan gaafate birrii borsaa Jireenya kootiin keessatti. birrii muyitiin godhi muyitiin godhi muyitiin Miti godhi miti. muyitiin Ofii godhi keessa muyitiin godhi muyitiin godhi birrii borsaa kootii baasee borsaa siin binneen Miti miti. si biteera mun bin si biteera mun bin Nagadii kafanaa. si biteera mun bin Miti ati lolee qoy qoy dhibbee kan si biteera mun bin Maal naa bittanii? dhugaa dubbadhu isin binneen Birrii birrii kooti si bara kooti ah borsaa birrii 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 kan akka falee bara birrii qixxee birrii lama birrii meeqa birrii sadi moo maal maal kaffalte Birrii birrii sadi tokko moo maal kaffalte birrii tokko kaffalte taman maal soba sobda birrii sadi moo maal akka ta'e birrii naannoo tokko ittiin kaffalle Dis bursa birrii tokko ittiin kaffalle ani birrii tokko kiraayii mana si gaafate waliin si bursa gaafate dachaa Mee bakka namaa kan jiraan jiru ammoo dandeera bara ammoo dandeera bara duraan malee duraan malee jechuudha ammoo dandeera ammoo hojii galee dalaga Bakkeetti ammoo maaf gatamte qabu maaliin gatame hin gatamne hin gatamne dhaggeeffadhaa maal uummata bira dhufte uummata dhaggeeffadhaa ee isa obbolummaati kan obbolummaa wajjin nuti wal obboleessa wal bira obboleessa Ishee obbolummaa nama maqaa na balleessite ari'an. Yoo maqaa isaa Gadda viidiyoo hojjette. Miti zimmi. Samiir kiraayii manaa birrii 500 Sobaa xoofi wajjin gaafbatanii jirtu. Kiraa manaa 500 kafalettanii. Maal xoofi gaafate manaa reega. Atilee kafalee jettee. Ana maqaa koo kana Kafalee booda jette. kanan balleesse. Ilaa uummata Maqaa koo dhaggeeffadhaa. kana booda maqaa Uummata koo na himee miti dha. zimmi. Maqaa koo na Uummata himee dhaggeeffadhaa asitti hima. Dhiite? Birrii 500 na gaafateera. Saba xoofi wajjin. Birrii 500 kennee. Mana koo ana yooma si gaafa an kennu Miti si miti jedhee. xoofi ati kaffalee jennaan hin kaffalu inni Kaffalii mana. hin jedhe malee kana kaffa naa kaffalii. Egaa kanuma waan badde waan badde Bakka sheeringii kana hin jenneen yaa. Ani immoo gaa ija hojii qaba. Hin jenneen yaa. Dalagaa qabaa. Hojii qabaattee dhiistee nan Dalagaa qabaa. Nan galchu inni. Miti. Inni nan galchu. Dalagaa yoo qabaadhe malee mana kaffalaa. Wanna ilaali gitee hojii hin kee. Kanaafuu Uummata uummata Bichaa dhaggeeffadhaa sii asitti hima. bitee Amaddiin Amaddiin Eh? boorsaa bichaa sii bitee yaa